Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam nagaya fayyaa jirtu isinin jecha. Har'aan tana ka ajandaa namichi horiin booyyeen nu baasisan ajandaa isaati jechu. Kanaaf ummanni musliimaa argitee nu duraanu tokko amantiin kennaa waan tokko nu godha. Amantiin kennaa argitee nama hin arrabsinu jechuun. Akka horii kana mahayyimii kana asirra baanee nama arrabsullee sa'aatii hin qabnu arraballee hin qabnu jechuudha. Duraan dursee namichi kun nama amantii qabu miti, amantii hin qabu. Booyyeen beekanii karkarroo jechuudha. Inni karkarroodha. Kanaaf asirra bahee boroodha nama arrabsa. Amantii namaa tuqa. Karaa amantiitii yoo dhufe amantii ofii namni irraa hafu hin jiru. Amantiin kenna amantii kenna nuti amantii namaa hin tuune isatu amantii dhufe amantii kenna tuqe jechuudha. Kanaaf isaan nu barbaade malee nu isaan barbaanne. Kanan ani argeeyyuu hin beeku kana horii asin durallee argeen beeku ammallee argullee hin barbaadu viidiyoo isaallee baay'ee dhageeffachuu hin barbaadu jechuudha. Nama aarsaa jechuudha. Waa hedduu nama aarsaa ajandaan isaa kuni. Musliima qofa odoo hin ta'in Oromollee arrabsaa jira. Argitee namni wannummaan Oromoo tokko godhuu dhabe waan akkana kana fa'aa jira jechuudha. Horiin wallaalaa waan namaa hin beekne maal jedhee isa arrabsa konkaa mahayyim jette amaarri mahayyimii sani jechuudha. Argitee waa'ee amantiirraa amantiin maal akka ta'e illee hin beeku. Duraan dursee nama amantii qabutu amantii waan ta'e beekaa jechuudha. As bahee amantii immoo wallahi namni isa dhiisu hin jiru. Namaayyuu miti rabbuu isa hin dhiisu. Yeroollee hin qabu. Amma booda yeroo hin qabu. Namni amantii musliimaa as bahee tuqe yeroo dheeraa hin godhatu. Yeroon isaa dhumatee jira amma booda. Kanaaf ajandaa isaa hin goonu jechuudha. Garuu inni ergamni isaa ka duubaa argitee amantiin addaan isaan baasee akka Oromoon tokko hin taane musliimaaf kiristaan tokko hin taane gabayaa godhatee jechuudha. Akka nu waliin taane rakkoo Oromoo yeroo hundaa kana jira jechuudha. Oromoo gama tokko yoo hiikkatte jedhanii gama tokko waltaate jedhan gama tokkoon ajandaa baasaniif jechuudha. Kaakkanaa kana bilisummaa nu dhoorge kaakkanaa kana walta'uu nu dhoorge jechuudha. Maaliif shakkii uummata nama keessan naqaa jechuudha. Argitee maaliif wanni kun maaliif dhufe maaltu duubaan dhufe maaliif jedhee akka nama karaa baasee namni waan kana qoratu baasaa jechuudha. Oromoof Oromoo wal nyaachisu akka isaa kanaa jechuudha. As bahee amantii musliimaa arrabsa, as bahee jawaar arrabsa, as bahee arsii arrabsa. Kuni akka Oromoo wal hin taane wal taane waan takka hin goone waan takka hin daleene. Kana nu agarsiisuu isaatii jechuudha. Kaakkanaa kana fa'aa Oromoon hin qabneettee dubbatti gaa. Kaakkanaa kanatu siyaasaan deema gaa. Siyaasaa Oromoo kana we don't care. Siyaasallee nuti keerii miti. Argitee Oromummaaf haa jenneetiin hin xaarru malee amantii yoo dhufe namuu amantii dura fudhata. Siyaasaa dura amantii fudhata. Waan jireenya keenya gaa jireenya ittiin jiraattutu amantii keeti. Abbaan waan feetetti amane. Namni amantii ofiitiif cal'isu hin jiru jechuudha. Waan duraa dursa amantii keetti dursaa jechuudha. Kanaaf akkanaa kana maal waan jedhaniin illee hin qabu isaaf as baanii dubbachuu yeroo isaa kennuu fi mataa ofiitiyyuu argitee kana waa'ee isaa dubbadha jedhee mataa ofii keessa kaa'unuyyuu hin barbaachisu. Homaan beeku horiidha. Horii waan ta'eefi immoo amantiin musliimaa maal akka ta'e yeroo gabaabaa keessatti argitaa jechuudha. Yeroo gabaabaa yeroo sirraan fixu ji'a takkaa sirraan fixu saree taata laal sareelleen kabajaa qabdi biyya kanatti kabajaa guddaa qabdi. Ati garuu kabajaa takka hin qabdu. Kabajaa takka hin qabdu jechuudha. Gaaf amantii ol baatee arrabsite sii dhumattee jechuudha. Ol baatee amantii musliimaa tuquun kee sii dhumatee jira. Addunyaa tanarraa dhumatee fi jira namicha sanii. Waan takka. Yeroo gabaabaa takkatti argitan takka makiinamaan kiraash ta'a. Namni amantii musliimaa tuqee yeroo dheeraaf hin jiraatu. Amantii namaatu tuquun maal barbaachisa? Amantii namaa as baanii arrabsuun. Yoo amantiin qabaatiin deema amantii barbaadadhu. Amantiin qabu.
Nama amantii hin qabnetu as bahee arrabsa. Tokkoffaa jechuun dhaabbachuu qaba. Amantii musliimaa tuquu dhaabuu qabda. Yoo immoo wallaalumsi kan kee ka keessa tare doomaa dhagaa beeta dhagaa kana qo'anii addaan cabsaniimi. Ati hagasillee yoo si qo'anii as ba'anii si arrabsanii si dubbatan nama galuufi miti. Kanaaf nama hin galleefoo irraa dhifatanii. Nu Oromoon saniif jecha illee waliin jiru.